جاتمي جا لكوستو waaqayyo bantee waaqaa teeksoo kooti lafti sejjatamee lakooti eessatti mana naaf ijaartu iddoon boqonnaa kooti eessa kana hundumaa harka kootu hojjete wanti kun hundinuus akkasumaan ta'ani ani gara isa gaddeebi'aa fi gara isa hafuura cabaa gara isa yemmuun itti dubbadhu hollatuun ilaalaa'edha mana qulqullummaa waaqayyo eenyu kan jedhuun dubbadha nama simbarju qaba manni qulqullummaa waaqayyo eenyu jedhame gaaffiin kaa'e kanatti mallattoo gaaffiin godhe manni qulqullummaa waaqayyo eenyu manni qulqullummaa waaqayyo kun addaraasha kana manni qulqullummaa waaqayyo eessa manni qulqullummaa waaqayyo waan jedhu laal kutaa kana Isaayyaas gaafa kaa'u gaafa barreessu 66 lakkoofsa tokko akkana hidheetu kaa'e baay'ee namatti tola kutaa kana namoonni baay'ee waldaatti hin barreeffatu hawultii irratti hin barreeffatu lafa irratti hin barreeffatu makiinaa isaa irratti hin barreeffatu kutaa kana baay'ee jaallatu namoonni waaqayyo bantee waaqaa teeksoo kooti lafti ejjetamee lakooti eessatti mana anaaf ijaartu lafa yoo ta'e irran ejjedha samaa yoo ta'e irran ta'a eessa iddoon mana qulqullummaa kooti jedhee gaaffii kaa'a aniidha an yeroon dubbadhu laga hiikonsa an yeroon dubbadhu gara isa lapheensa hollatu garaa cabaa laphee cabaa qabuun nan ilaale eessaga iddoon bultii waaqayyo sharaadha qorqorroodha dunkaana gamoo gurguddaadha no manni qulqullummaa waaqayyo anaafsi amiin jennu laata ofitti bu'ate akkasidha manni qulqullummaa waaqayyo laphee kootiidha irra deebi'aa dubbadhaa tokko lama sadii eessa buufata waaqayyo afurri qulqulluun eessa buufata afurri qulqulluun manni qulqullummaa waaqayyo laphee keenya baraka kuumoofaatti manni qulqullummaa waaqayyo bakka mana waaqeffannaatti achitti cubbamoonni gaafa cubbuudhaan laaqaman sangaa qalanii horii qalanii dhiiga buusanii araarfatu amma garuu kakuu moofaa sanaan namni fayyuu gaafa dadhabu waaqayyo kakuu haaraa ta'ee kakuu qulqulluu ta'ee dhufe mana qulqullummaa jireenya keenya ijaare amiina jennu sagalee guddaadhaan አሜን ዘካርያስ ጋር ድብስተ መጫወ ዘካርያስ በቆና ቶርባ ካተኒ ጋር ድብስተኒ ዘካርያስ ወንተ ጉዳቶ ኢየሩሳሌምን መነቆልቆልማ ኢየሩሳሌምን አካ ኢጃራም የሮ ራጂ ዱበቱ ለፊንት ራጂ ዱበተ ሱምባየ ኡልፋታር ዘሩባቤል ሞ ሐለሚጄሳ አተሚት ሐለሚጄሳ እንሞ የሮ መነቆልቆልማ ኩን አካ ኢጃራሙ akka manni qulqullummaa kun babbareeduuf Yerusaalem deebi'ee akka haara'uuf yeroo raajii raaju Zerubaabel immoo haala mijeessa tulluu arganne immoo ageeni waaqayyo mana qulqullummaa kanaayidha mana qulqullummaa kana haaraa godhee hin ijaara manni qulqullummaa kun isa durii irra hin caala warqeen meetiin kan waaqayyooti jedhee lafa duwwaa irratti raajii gadhiisa inni kun immoo Zerubaabel immoo tulluu rakkina arga kan warqee ittisu kan kiisii namaa keessatti horii ittisu argee inni immoo kadhata waaqayyo tulluumna qabeessa kana hin galagalcheedha inni immoo harka keessa lol kaasamee har'a tulluumna qabeessa afuura keenyaatu nagaa keenyaatu gaa'ila keenyaatu waaqayyo hin galagalchaarra marka keessa ol kaasate akkasira waaqayyo hin galagalcha tulluu hamaa kana jedha namichi kun kan isin garramu mucaan kun lahaala wal maka Baabiloon biyya wal maki Baabiloon jechuun wal makaadha dhaloota wal maki keessatti raajii waaqayyoodha Zerubaabel waaqayyo tulluumna qabeessa hin galagalcha waaqayyo tulluumna qabeessa kana hin rukuta manni qulqullummaa Yerusaalem deebi'ee ijaaramaadha manni qulqullummaa Yerusaalem karaa Agee karaa Zerubaabel yoo ijaarameyyuu amma immoo karaa koof karaa kee manni qulqullummaa waaqayyo laphee keenya amiina jennume akka afurri qulqulluun yeroo tokko nu ceephoo maaliin bar laphee keenya keessatti yaadan
akka cubbuu goone maaliin beekna laphee keenya keessatti beekna akka furri qulqulluun nu ceephee maaliin beekna laphee keenya keessatti beekna egaa lapheen keenya iddoo bultii waaqayyooti iddoo waaqayyo boqotu iddoo waaqayyo taa'u iddoo waaqayyo keessa bulu iddoo waaqayyo nu taasa'u lapheen keenya kana gamanni qulqullummaa waaqayyo laphee koo laphee keedha har'a lapheen koo lapheen kee mana qulqullummaa waaqayyo haa ta'u amiin jedhi dafii ariitiidhaan manni qulqullummaa waaqayyo laphee kootiidha. Manni qulqullummaa waaqayyo kun eenyu tokkoffaa irratti manni qulqullummaa nuyi ana jedhame isa argata macaafa kana yoo ta'an Qorontos duraa boqonnaa 3:16 isin mana qulqullummaa waaqayyo akka taatan isin mana qulqullummaa waaqayyo akka taatan Afurri waaqayyoos isin keessa buufatee akka jiru hin beektaniire namni mana qulqullummaa waaqayyo yoo ballees waaqayyo immoo isa hin balleessa. Waaqayyo immoo abeet harka keessa ol kaafadhaame sagalee guddaadhaan ani mana qulqullummaa waaqayyooteedha sagalee guddaadhaan waaqayyo na keessa buufateedha. Inni nu amma wal geenye kun immoo maal jedhee tokko gaaffii kaasuu danda'a. Inni iddoo argamsa amantoota walitti qabama amantoota bakka ani bisi wal geenyeetti waaqayyoon jennuu danda'a. Malee manni qulqullummaa anaaf si laphee koof laphee keedha. Afurri qulqulluun si keessatti gaafadhu afurri qulqulluun gaafa si keessaa badaa deemu manni waaqayyo oneera jechuudha. Mee fakkeenyaaf waan tokko isinitti hima gaagurree yookaan gaagura isa ammayyaa miti isa dur abbootiin keenya ittiin damma ittiin argatan beektu gaagurri kun ulamee wantooti barbaachisu hunduu godhamee fi lollaa'amee wanti geexiin garagaraa godhamee fi eessa torbaa muka yaaba erga muka yaabee booda kanniisa hunda dhufa miti kanniisa tokkotu ilaaluu dhufa fattashuu dhufti dudda duubasaa garaasaa hidhiisaarra keessasaa ilaaltee erga ilaaltee booda dhattee hoomaa sana fuutee dhufti ayintaa gaagurri kun bokkaan danda'a gaagurri kun urgaadha iddoon boqonnaa keenyaa kun urgaadha namatti tola hin dammeessinattee guurtee biddi isa booda erga dhufanii qabatanii booda dammeessuun nama rakkisu afurri qulqulluun gaafa laphee kee qabatu gaafa jireenya kee qabatu sochii hojii hafuuraatu jalqaba afurri qulqulluun laphee kee qabatu afurri qulqulluun jireenya kooteedhaa guddisaati. Dubbada si'a tokko namni afurri qulqulluu uffate miti uffatee akka nuyi bareennu akka nuyi qullaan kee dhaqatu malee afurri qulqulluun nu keessa ta'a afurri qulqulluun hojii hojjeta afurri qulqulluun nama dhiirsa afurri qulqulluun sochii qaama qabudha afurri qulqulluun ijaan jirra uuma afurri qulqulluun miilaan jirra uuma afurri qulqulluun duudhaan hojjisiisa inni kun laphee keenya keessa taa'eeti ameen jedhikaa. Afurri qulqulluun anaaf si keessa taa'ee hojii aangoo hojjeta amiin jettee taa sagalee guddaadhaan afurri qulqulluun gaafa nama keessaa du'u namni nama hamata namni nama nyaata namni dhiiga namaa dhuga namni walirratti nama ijaara namni guruuppii ijaarrata kanaaf afurri qulqulluun gaafa iddoo qabatu sochii afura qulqulluutu waldaa keessa qaba sosochoa hojii aangoo hojjeta hojii nama ajaa'iba hojjeta afurri qulqulluun laphee kee qabatu harree. Walqaba si keessaan du'ina afurri qulqulluun jira laphee kee haa qabatu jedha manni qulqullummaa waaqayyoo siidha yoo mana qulqullummaa waaqayyoo balleessite waaqayyo si balleessaa namitti ishee meetii isa tokkotti 10 kenne isa tokko 5 kenne isa tokkotti immoo 1 kenne ittiin hojjedhaa bu'aasaa buufadhaati waan naasaa immoo ala saammo fidame henan inni 10 buuse 10 godhee geesse ni 5 buuse geesse abbaan tokko garuu hiitee xaxxee iddoo baduun dandeenye keesse korkodde namni tokko hidhaa birrii beeka iddoo kaa'u namitti lafa waa keessa waan beektu abbaan sun gaafa dhufu horicha barbaacha dhufe henan ati ette gaafa kaaftudha ati utuu naam hin galchita utuu rukutii waltuu qabda maal si sodaadheen kaa'een badadee namicha nana ati waan nama namneef iddoo boo'uuf ilkaan qarutti raqaate iddoo dukkanatti raqaa gataa'e
afur qulqulluun gaafa laphee kee keessa badu amanamummaa dhabda. Afur qulqulluun gaafa keessi dhiisaa deemu jireenyi kee hamma camaata. Lolamaa jiraat nagaan qabdu. Hin uffatta nagaan qabdu. Hin nyaatta nagaan qabdu. Hin baata nagaan qabdu. Makiinaa oofta nagaan qabdu. Hin raftarate nagaan qabdu. Afur qulqulluutu mana keetii iddoo gadhiise. Mana sakam mana laphee kee. Durin kadhattaa amman kadhattu. Dur baay'ee boossaa dur yeroo raajiin dubbatamu dinqiidha amma garuu ashiina shoofta. Afur qulqulluu si dhiise. Teessee xananxana waan meeqa goota. Afur qulqulluu si keessaa du'e. Yeroo baarfatamu dur namni akka kee baarfatu hin jiru boo'ee waaqessee ofirraa bu'ee ammoo hin zannatte hin dhaabatte. Afur qulqulluu keessi dhiise. Ati waan goone muka duwwaatu dhaabataa jira. Shaangulliiti. Namoonni afur qulqulluun keessaa du'e baay'ee rakkisoodha waldaa keessa. Baay'ee rakkisoodha magaalaa keessa. Baay'ee rakkisoodha. Afur qulqulluun si keessaa hin du'in. Maala si kennaree kanar meerkol qabaduu akkasii. Afur qulqulluun na keessaa hin du'in jedhe guddisi. Humna qaba afur qulqulluu beektu. Humna jedha. Isuma Yesus Kristos awwaalcha keessaa baay'u afuura humnaatiin baay'eedha. Humni afurri qulqulluun garaagara. Humna mee akka jedha humna jedha. Samsooni kan inni ittiin namoota 17 cufaa irra baasee irratti miccirisee irra baay'ee afuura humnaatu irra ture. Afurri qulqulluun afuura humnaati. Ameen jedhi kaa guddisi. Rakkina rahinu taala, gidiraa rahinu taala, hiyyuma rahinu taala. Waan na'u qaba afurri qulqulluun ameen jedhi kaa. Si barbaachisaa mana laphee keetii yoo eedde yoo akka Waaqoo si keessa buufatu barbaadde inni lammaffaan afur manni qulqullummaa Waaqayyoo masiisa jiraataa Yesuus. Amiin jettee? Wangeela Yohaannis boqonnaa 4 lakkoofsa 24 gaafa dubbistu dubartittiin ati masichaaree haasaa booddee maatiin keenya firri keenya zariin keenya tulluu irratti waaqeffanna tulluuf saganna bishaaniif saganna gaaraaf saganna ati masiisa hin dhufa jedhamee nu biratti haasamuudhaare jette. Yeesuma anoo yoo si lallabaa kee lammaffaan taa'e Samaariyaa tolbaatee Yesuusin an arge isa gudii namatti mun arge masichan arge yaa warra Samaariyaa Yesuus biyya kana galeera gammadaa itti ameen jedhikaa. Inni Yesuus inni waaqeffamu laphee keenya keessatti inni ol ka'uun qabu. Gabaan isaan ol ka'uun qabu. Maqaa namaa miti ekelee miti. Yesuus laphee kee keessatti ol ka'u ameen. Inni Yesuus masichi. Minna simburu harka isaa gagam godhaa qaba. Inni Yesuus jedhame. Ililcha callu balaati.